Badesa soft malek, iltu soft nagarre, kanchara boss malek, kichwa kako nagarre she. Situ na fidemo, kanage ke situ, akawana fektu, kangal mako himtu, singala jirachu, bekta kandandau, deru bashkadaku, simale nantau, bashkada, Keko, bashkada, lame, wasitimu, sokanana, bashkada. hogana. Ifama, hafteli zagatilsani devam edeyim. Haji. Bashkada. Ano may galo na siya kurta? Ay kurtam. Rishanta. Risa teta meron. Makasa, maalumata na barri Risa dumaan teta ma. Risa teta meron. amma sinillee jiraataniitti dhugaadha barri dhumaanuma nutti dhufte malee. Ris mabri na amne ya ta turre ka gara. Asai kimbaasa akkami maaloo si feeraa namtittinneen gaddaaraa turte too. Maallaa feetiin dhufitti. Akkamati waa'ee jaarsa keetii irra qabdamu. Maaliin quba qabu booftaan quba ishee qabu maaliin quba qabaa? Anoo Waan immoo hin jibbitamu. la maasa maalii jaalala walirraa qabnaamti akkam seete madheen gadda waa yaadadha gidduutti yaadaan hin badeetu masin haasoftanii dhugaa kaa amma Dabalatee dhugaati. ijoollee wayii tokkotu amma goodaa keessa ta'anii maaliidhaan maqaa isaatti maaluma waama taamirii madhaam Maali koo jedhanii? goodaa keessatti ijoollee orwii goodaa keessa taa'etu berzee fi akkasii wayii keessa taa'ee ansi duukaa ijoollee norradhaa ani si argee buleen naani maalidhe raafuu lama buleen taa'amoo maalidhe waansa Kumsaa raabnu. maaloo anaa miti nama biraa gooyomsa intala dabalii wayii natti fakkaatte Argiteetta? Eka, amma no maali joon jedhega maali yooma saalfiimti kuni jiruun jedhega ala haasa'ullee haasa'anii yeroo isaaniidha ammasin ammatuun haasa'in dabarre ka ammasin haasa'ullee haasa'anii dhugaa ba'eessa durume waan haasa'an immoo ilaallachaa haasa'u amma ijoolleen himee takkaamaan hin deemtu kaayi daaddee jetti ilaa jalqabaa ima daaddee jetti ma jetti tokko lama jetti malee ima ijoolleen bara kana inuma argifatu qubuma xuquba kaa'uma baran bakka waan hundumaa quba kaa'u beeka Duuba maal akka jiru beekan hin beekan maalo ani moo na gaaddisiisu beeka jireenyuma koo akka isaan hin jiraanne Si nagaan yooti gorsites. amma kunoo tokko moo olin ba'ee hoteeluma guddaadhan ta'a mana nyaataa wayiidha dhanga gaafan ol ba'u hin dhufte maali sii fiduu jette ani hin gaafanne gaantaa innaani amma anoo xiibsii manaa fidiin jedhe na nyaadhe foon wayin immoo naka jechisaara siluma saayyuu naa fiddee herregaa jette maa inni herregimoon jedhe anoo barbaadu waraqata wayi finnaan hin barbaadu waraqata toonkuu jedhe laadhe amma sheenoo kee maal gooti birrii kaffalteef malee maaloo dette innaa gurbaan darbatamaan tokko immoo dhufeetu dhiise akka gammiitti naqa qabu gaafa inni barbaadu bada sitti birrii maalii naa kaffaltare taraf nambe Gobos. Kadhaagaa. namni bila waa xiqqooma tokko amma mee amma ministirii man fudhadhe ministirii kutaa jaatti waama xiqqoo barachuun si barbaachisan ta'a maali ijoollee ma bara kanaan jedhan ta'a Safuu beekanii ijoollee bara kana. maaloo gurbaa si teessisne haasofna Bara konkolaataa. amma noo maal godha seeti dhufeetu danaan harkisaa illee mee danaan harkisaa iwallaaltanii namtittii kana iwallaaltanii to agartanii Duriyaa wayiiti fakkaata. lakkisa oo omaan jedhu se'e akka isaa kanarra na kaa'e xabaasaa wayii immoo duddarraa qaba gaamma xabaasaan sun immoo taa'e na waraana gaafa xabaasaan sun na waraanu gaa bashkadaama dhufee harka irra naa kaa'a iddooma sana harka narra kaa'e gurbichi waan akka bishaanii wayiitu mee sitiitiin jedhe baqa sitiitti Nyaata. sobeen immoo afaaniin arrabsamoo malee egaa waan baay'ee na yaadachiise namtittiini dhagaa keessanii wangeelaawu nagaa qulfii waldaa Aada Maanuweeliidha Aada Maanuweeliitti naatee namtichi sila Aada Maanuweel erkere bunan nuddanii kottaa buna dhugaa
Tole sammoo tol. Inni dhumna dhumne galateeffan. Galatoo qabu. Deemna. Nambade jiru. Nama si waama waaddu. Abdallaan hin tolu amma Abdallaan mana natti qosa qosa. Waaddu moo? Yee! Jira kaattu taa? Maanyas teessai. Buna dhugaarraa amma daariin taa? Maanyi maaloo lagaa Maanyi natti carraama qabdaa amma haadha biraamii kana bagangaleen taa akkam? Nagaa keedhaa? Akkam? Nagaadhaa? Akkam? Nagaadhaa? Maan harka tottee dhuftan ta'e? Dubbisi ollaa bareedaan qabaa. Nagaadha. Taa'e kottu maaloo? Asuma taa'e. Okkee? Akkamitta? Nagaadha? Nagaadha? Abbaaf akkuma qabdaa? Nagaadha hundumtuu? Maaloo sitti tolu seetaan ta'a? Dhugaa? Warruma godaa fakkaatu. Jaalalumaan akkuma goda sanaatti jiraanna asoo maan jedhu garri kunoo maan jedhu gara aslee naannoo jiru kanoo maan jedhu kuna wal waamna. Gara olii guyyaa tokko dhaqeeni wayyaa wayii hiccuu. Bishaanuma yoo gadi ba'anii ganna quufiin sodaatu waansa wal waamu miti. Nagaadha akkamiin ta'a maaloo waaqumaan akkam ta'e maaloo intala dabaliifaa dubbatachaa turedhaan akkam ta'anii isaan. Isaan mati jiru. Ittuma jiru waliin fuune ka. Waliin fuune ganaadha. Nagaadha kun nagaa keenya dhaqnaa maalni maal sitti bareedee namoota bakka dhuftes. Baay'ee beeziliinii bareedaa si dibachuutti keeyyamu. Barree kukkutee jira. Anoo gadi jedhu mucaa badee gadi jedhu seettee attinta dhugaa of hin qaba. Maalabbaashee yoomii Si caalaatti bakka. amma dhiiruma kanallee dhugaadhaan waan itti fakkaatu beeka. Nama deekee fakkaatu. Waan sana boojiyaa fakkaata. Immoo boojiyaan barandu. Kan suuti maatiin jedhu Abdallaa Meesaa. Maqaa namaa hin gaafa karaarra deemtutu si lolu maal taate? Maali gadi qabnee haasa'e Ijoollee nama ni fakkaatati karaarra. Bunni maqaa nama Maamma Dhiisaa Simmoo maal gogaa fiffidallee goda keenya mee ayyaana waggaatti dhufee bibbitu gogaa bittuu Sanaannoo san. gabaa ilkaansaallee cabaadha. Inni si rukutaa akkasitti haasa'e maqaa isaa maal taate? Maqaa isaatti na safara kanaan baagaa malee maali? Nama baqattee baataas. Mana natti aankwaan ta'a. Inta akkamii maaloo namtitti hafuura ishee mul'ageessaa? Kadaam. Maalumarra jira? Qeema jira. Qeema jira? Nagaadha garuu. Nagaa isaa dhugaa. Hadhugu yoo fedhe haadha ishee hadhamu. Gangalataa bakal. Hadhugu? Haarii isaatti ba'a maali yoo dhugee? Itti ba'a. Maaloo. Malee kana dantaa koo maaloo baguma dhufte ka? Bareedo. Ituun beekiin fixxe fakkaata. Akkasumatti dhufeeni waan xixinnoo tokko bitadhee. Akkasumas bukkee dhufeen ture. Kanuma fedhe bitu. Baga dhufte sammoo. Akkasumas hin barbaada. Maaliin ta'a? Akka kuusaa durii na yaadachiiste. Maal barbaaddeetu ishee? Yakkanuusi bukkee man dhufee. Bashkadaa. Intalaa argachaa jira. Booddee maata akkanatti himne kan hin jiru. Maaliif? Maate? Intalaa shoreetti argachaa jira. Maalaa saartaa? Anoo torban kana garaan na shafama. Meeqan ta'a? Maaloo isa dhaqugaa? Eessa nagaagaa? Dhugaadha maaloo tola ishee? Isiin jechaara mini. Maaloo na funaanaa kaa'ee lafa. Namnoo karaarra gaafan deemu. Anatu maaloo maaloo warra laqamtee maaloo warri galii jedhanii eessa jiru ree maaloo amma dhufanii ree. Maaliin isaa? Maaloo. Maaluutu hin taane na funaanaan jedhe beekaa. Anoon jiru na laaltuu dhaabbattanii anoon jiru kaayi. Maaloo eessa jirtu warra beekii warra dambidooloo eessa jirtu warra laqamtee maaloo. Maaloo
koi tolashe. Maalo turi koi tolashe beka. Beka. Maali namni maal du'e maalo. Kana du'e oo. Maali dhiisaa kaayi. Eessa jiru maalo. Warra lakkatti eessa jirtu. Waadame. Maal waadame? Bakkee koo waadame. Ati sineerum tabekka karaa biraa. Nagadhiisaayyuu beeka nagadhiisaa beeka. Ani immoo nagadhiisa. Ani nama taanan yookiin isheen ajjeesaa yookiin arroofi man ajjeesana arroof ajjeesuu man qaba. Ofisin ajjeesuu man qaba beeka. An jireenyumaa fuudhame beeka. Agaama waynaa kennaatiin sammuu koo keessaan baasa. Sammuu keessaan baasinatti seerum illee. Sammuu Ofin boomsinatti. Maalo tolashe. Of najjeese beeka. Akeesi taa'e tasgabaa. Maalo koi kai maalo. Haadha keetti geessita beekaa. Soona neerumaa. Neerumnoo bor dhufaamo eerumnoo karaarra jira amma tun gadi beeuna neerumaa. Mana koo lafa koo malee lafa koo. Eerumnoo bor karaarra jira. Anoo boroona neerumaam gadi baanaallu. Maaloo. Anoo abjuuma koottuu jalqabu manatti hin turreem. Coraama kootti natti dhuftiin ana. Maaloo eessa naqaagaa? Eessa dhabuugaa? Eessa naqaagaa? Eessa beekaa tasgabaa? Eessa naqaa? Akkasuma hin godhine. Eessa naqaa? Siif hin ta'u Eessa yoo dhaqanii wayyaagaa? Maaloo eessa dhaquugaa? Eessa dhaquugaa? maal rakkina qaba? Naneerumaa misoo innoo na faamilii anoo yaada koo natu beeka inni na faamilii waa'ee neeruma koo garuu Bashkadaan dhuguma fuudhi moo? Lakki bashkadaan fuudhuuf otoo hin taane jechuudha. Beekama sobee akkasumatti garaan ishee raafame agalu. Akkas ture. Akkasitti agayyaa garaan ishee raafame gale malee hin galtu shii birreenii jedhee ni erge wanti ta'eef. Malee hin fuune inni? Fuune abboodhii itti nuyi isheetti moola. Araartu. Lakki dhiisi Keeziin jiru? Lakki. beeka tolaashe gaaliiti gali mana koongala jedhiga jedhi adoon bo'u karaa jabaattee fuutaa kan koo baranaa dhumachuma qabdi har'a ana dhuruma of ajjeesuun qaba berekiinaa darbaa isatti wayyaa miicanii darbu waa'een koo waan birrii shaniin immoo ofin ajjeesa Ho, hin dhufte kun baadiyyaadha. Harragaa qofaa dabbaramuun hin hafe. Yeroo isin na bira geessumaa qabachuun hin qaba. Sii bareeddu maalidha amma kana daddarbatamaa deemuun immoo? Darbaatamii maal koddaa darbatamaa deema? Meeqa dudda siin jaadhani ree? Maali fuulli koo ilaandii machooftu irra jette fakkaata? Maal gemmii qaqqaba artaana gadhiisi? Ana taasi. Maali si taas ani riyaakee dhaaree? Afeeraan bara kana qofaa akka jechaa deemuun. Maal si qacha akkasii yoon jedha akkasii yoon. Beeka. Fataan si godhe afaan bulee yuun baafanne bada. Bada asitti fataa dhuura obsine faattidha malee bada siiti. Singeessin fataa si godhe. Maal afaan bulee yuun baafanne naattiin si qindeesi. Afaan bulee sin baafachiisa. Ishi naan qaaqabiin kanaan geemmiidhamaan naan qaaqabiin. Singeessa fataa si godha. Fataa jechuun beektu? Maal taateet? Hin beektu fataa jechuun. Rakkina sammuu qabdaa. Bara kana keessa miti. Bada siiti nama gaafatan. Geesse baa. Maalati bareedduudha. Umurii kanatti akkas taata. Maal taatee gurbaa'aati akkasitti namatti si xure. Bareedduudha mato. Dhugaa? Dhugaa baay'ee bareeda. Dhugaa ani waa aariin jira.
Maaliif aarta? Lafuma barbaadde na geesse. Iddoo bareedaa jira. Dhugaa? Fataansi godha, fataansi godha. Anoo mataa makee ilaalee sila beekan korommume. Koromamtee fi Kan kottamatti na korommume. duukaa deemeti. Singeessa. Maaltu suraa kisee egaa? Anoo na sodaadhaan bakka akkasii dhaqu yeroo eeggaddaa ofiima ishee dhufte egaa. Maal siif ajajamuu jennaan neno. Na gowwummaa makoon waan bareedaa ajaajadhe egaa. Kaaffali malee. Ati moo sun ammaas waan kaaffaltu qabaannaan shaayii madhumna. Shaayii dhugnaa? Iddoo bareedaan jira. Iddoon teenyee erga shaayii dhuguu ta'e immoo iddoo bareedaan tokko jira. Bakka shaayiidhaa? Bakka shaayis ta'u waan biraa waan bareedaa tokko jira. Dhugaa? Dhugaa. Iddichi diimna. Rakkoon kun maal karaa amma kana bitee osoo duukaan dhufee? Eeyyamamtuudha miti? Bareedduu koo. Nan dhufana. Tole. Rakkiin mootuu kana nama akkas nama godhaa garuu. Maali buun turtee oo gurbaa? Jalaan ture miti? Hin turtee? Gooftaa koo. Hin bareedaani. Maaliinis gama anoo hin qaanoftaa yaaddaa as keessa babbareeddu wati ta'a. Bareedduutti hin qaanoomu? Ati immoo isaan caaltaan. Dhugaa? Dhugaa. Anoo wayyaa nama baay'ee jedhu beektaa. Lakki kai iddoo bareeddu sana si geessa. Iddoon siin jedhisa. Achi deemnaa. Lole sammuu. Wattu? Tole. Ati? Kottu? Gurbaa mana bareedaa qabda too? Mana kodha? Dargaggeessuma taate amma namoo? Taa'e. Nan taasoo jedhaa maalo kabaja qaba sireen nakki. Maaliif? Asuman ta'a jedhanoo. Maaliif dhagaru? Shaayii keenya asumatti nuuf fidi malee. Shaayii itti meera. Ittiin ta'e. Wanti hundumtu asisiru. Wanta ati barbaaddu hundumti isa. Dhugaa ani immoo kashalee beema wayisisee sila gaafatti. Nan fakkaaddaa? Lakki isa hin fakkaattu miti. Masaama kee malee. Keessan ilaalee. Keessa kee. Nama immoo gaamee nama immoo itti siqee barta. Erga itti siqee barta malee dastee bartuudha. Kunoo akkasitti ni laata. Gooftaa koo. Yoo ta'e maqaa kee. Maqaan koo moo Quubsa. Quubsa. Quubsa dhaan taphadha. Nan taphadha no? Nan taphadha. Maalitti quubsa? Waan ati barbaadde hunda isaasiin quubsa. Hin gammaddaarra. Rakkoo shaayima dhunnaa. Wanta bareedaa jira. Miti. Waadaa si galee ture miti. Ani sama haaraan jira dhee dhufe malee. Nama hin fadha. Quubsa. Quubsa. Ay bashkada. Ay goda keessa naari mulee mana akkasitti karooratu mana akkasii jaallatu. Ay quubsa. Ati dhufaa laata? Sitti tola miti? Ittee. Fero. Ittee. As darbi. Taa'ee rakkoo qabu. As darbi. Taa'ee rakkoo qabu. Fidaaru shaayis. Dhugaa. Waan ati barbaaddu hunda isaa fidaaru. Dhamaati ma. Deemna. Yeroo gubuunis gaarii miti. Uffata kii. Maali maqaasa badii bada seetii deemima. Maal gochuuf dha? Fidaa jiru. Maal yoo fidani maaltu qabattoo baasu? Dhiisi maal taate dhiisi. Dhiisi maal? Wayyaa kana gaafa uffannu nuun kanumaaf waan deemisitti fakkaata moo badii wayyaadhaan nama madaaliin badii seetii deemina irraati. Yeroo guddaa. Maalli yeroo
Yeroo kee gubatu bada siiti. Ba'uun hin danda'amu. Shitti beetii sitti fakkaata moo reekanii qabattoo natti hiikkattu bada siiti. Asutaatee waan gadi. Badi siiti badi boo. Akka wayyaa keenyaa miti nuuni ishi. Gadhiise asitti na gadhiise. Maqaa isaatiin maal taate deemina taate. Waan hin oolleef saate fitin. Bada siiti wali organisi hawaashi qofta gadhiise maal taate. Nana namni jiru. Ani yoo ta'e nagatti hin baree qonna irratti gadhiisaati yuuciisi achatti yuuciisi maal barbaadde ati. Maaluma barbaadde ati. Ambashkada lamaan deemalee kan cabame. Beeka waan hin barbaade. Deemachi dhaqee. Adasitti kadhaasaatiin haadha lafi jiru. Koo bara nan beeku. Koo bara nan beeku. Shibirre. Maali siamee gadi deebiin. Maali giftii koo maal waan ta'a maal duutumti na waamuu dadhabeen jedhaan hin ta'a. Karaa kana irratti amma diinni mana qoraawatti. Maal lamoo? Amma gurbaan tokkotu dhufee tokkottu maalidhaan jedheen ani beekaa asitti san aaree be'e. Of hin beeku beeka. Amma noo kee dhufee maayidhaan jedheen noo beekaa sammuu nyaatuma wayii si affeera dheena fuudhee sokkee gaa. Ishi jedhee anoo nyaachuma afane hoo teenyee beekaa akka dheenga daammoon ta'an jedhee amma noo na fuudhee anoo mana saama wayii na geesse beekaa achuma keessa jiraata gaa tamaarii wayii fakkaata immoo. Beeka ijoollee makeenya dhadheen gaafan duukaa dhaqu maqaasaatti. Anoo mana fincaaniyyuu dhaqantee qabattoo baasa. Maaloo dhiisi kan koo bara naa dhiisatti duuma naa dhabamee. Inni tola shannatumte sun jechuudha. Sobaadhaan. Ikkoonni gadaan inni jedhe sun hin fuuneem garaasee akka inni garaan kee raafame. Deebiteetti naaf agartu jedheeti malee fuune ishiin dhugaadhaa akkas ta'e. Seexanni na dogoggorsiiste yoo ta'e mootummaa maali? Ani bareeraa gooftaa koo hin fuudhunno. Maali tole isheen isa simbiraan fuute achi baate sana jechuudha. Ittiin himinnaan jette malee jechuudha. Iccitiidhaan natti himte. Giiftii. Innoo fuune. Atoo qablatti qabatteetta iccitii ishee. Innoo fuune. Anoo dubbadhu. Naaf galtuuf garaan see naaf raafamu. Dhugaamoo gooftaa koo anoo bare lakki isa cubbuudha. Durumayyuu waadaa olii seendeera. Miti. Tuun jedhee siinana dhiira. Tuun jedhee. Garuu isheen naaseen jettee natti himte. Nama tokkottuu hin dubbadhu. Nama tokkottuu hin dubbadhu. Iccitiidha. Nama tokkottuu hin dubbadhu. Dhugaa. Akkas tureeti. Chaa beekan deema. Beekaa sammuu anoo buna daanfiseensi waan asumatti dhunna. Rakkoon qabu chaasuun. Fuuni jetteen taa gooftaa koo maali sammuu waadaa olii gallee kee kaa'ee waadaa keenya diigaare gooftaa koo siina laatu hoji siina lama bashkada. Garuu bashkada si malee naan ta'u bashkada. Gogaa fidaa. Gaafa jenna keessatti maqaa namaan dubbatiin ni dhaga'u. Nagiree namtiisa sitti barbaadu kan. Maqaa isaatiin akkasiin turre zannee isheetu na gaafata tureen. Bakka amma maal goota beektaa? Maasoftu.